Mucha wahiitu manguddoolee biyya kana keessatti argaman hundaa fixaa jedha. Maaliif akka jedhe ammoo hin beeknu. Sababa inni manguddoolee fixuu barbaadu Rabbi isaa qajeelchu. Almuhim, manguddoolee biyya tana keessa jiran wotaaddaroonni isaa fixuu jalqaban. Mucaan wahii hin dhagaye akka manguddoolee fixaa jiran. Abbaan isaallee manguddoodha. San booda abbaa isaa mana isaanii jalatti awwaale. San booda nagahaan jiraachuu jalqabe abbaa isaa wajjin. Laakiin yeroo dheeraa booda namoonni oduu olii gadi oofan oduu akka inni abbaa isaa du'ise kana fuudhanii mootummaa biraan gahan. Mootummaa biraan gahan. San booda mootummichi maal akka godhe yoo beekuu barbaadde na faana ture haga dhumaatitti siin jechuu barbaada. Harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota chaanaala Ahmad Oro, akkam jirtu? Nagaa? An nagaa, alhamdulillah rabbil aalamiin. Tole, oduun mootummicha bira gahee jira. San booda mootummichi gaardiilee isa eegan irraa tokko gara mana saniititti erge. Gaardiin balbala dhadhee mucaan balbala jalaa bane. San booda akkana jedheen. Bor mootummichi yaabbattee miilaan illee akka dhuftu barbaada. Yaabbattee akka dhuftu barbaada jedheen. Yaabbattallee hin deemtallee akkasitti akka ati dhuftu barbaada jedheen. San booda mucaan tole jedhee gara manaa ol deebi'e. San booda akka godhu wallaale. Gadi bu'ee abbaa isaa gaafate. Mootummichi yaabbadhullee deemaallee koottu naan jedhee, akkam godhaa jedheen. San booda akkana jedheen abbaan isaa, kun salphaadha. Bor wayita gara mootummichaa deemtu jedheen, muka irra bahiitii deemaa isa bira dhaqi jedheen. San booda mootummichi yeroo arguu hin dinqisiifate. Nama jajjabatu duubaan jira jedhe waan kana. San booda guyyaa itti aanu akkana jedheen, dhagee, bor ganama wayita dhuftu jedheen, bor ganama wayita dhuftu godhattee qullaallee dhufta jedheen. Hin godhattallee qullaallee dhufta. Ani hin beeku akkam akka gootu, laakiin godhatteellee qullaa akka dhuftu sirraa barbaada, bor ganama deem jedheen. San booda mucaan gara manaa osoo galaa jiru, akkamitti namni tokko godhateellee qullaallee deema? Kanuma abbaa kiyya yoo deebise malee namuu hin deebisu jedhe. San booda dafee mana gahee abbaa isaa bira dhaqee, bar mootummichi akkana naan jedhee jedheen. San booda abbaan seeqatee akkana jedhe, salphaadha ilma kiyya. Bor jedheen, wayita gara mootummichaa deemtu kophee kee natti fidde osoo hin deemin dura. San booda yeroo hin ga'e kophee itti fide. San booda abbaan soolii akkuma jiruun irraa kaase. San booda godhadhuutii bira deem jedhe. San booda godhatee bira deeme. Mootummichi hin argee sammuu isaa baay'ee dinqisiifate. San booda nama jajjabatu duubaan jira jedheen. San booda ammallee mootummichi kan erga dinqisiifate booda akkana jedheen, bor wayita dhuftu diina keetii fi hiriyyaa keellee fiddee dhufta. Diina keellee hiriyyaa keellee wal bira qabattee na bira dhufta jedheen. San booda mucaan jajjaba jedhe. Hagoo manatti galuuf jedhe. Manatti hin gale, abbaa isaa biratti gadi bu'ee abbaa isaatiitti hime. Abbaan isaa akkana jedhe, baay'ee salphaadha. Bor wayita mootummicha bira deemtu jaartii teetii fi saree kee qabadhuu deemii jedheen. Jaartii teetii fi saree kee qabadhuu deemi jedheen. San booda mootummichi waa si gaafata. Yeroo si gaafatu sanitti garagalii jaartii tee akka isiin lafa geettee deebitutti kabali jedheen. Jaartii tiyyan jaaladha jedheen. Akkasuma godhe yoo jala bahuu barbaadde jedhe. San booda mucaan waan illee dhibdeeni, almuhim gara mana mootummichaatitti deeme. Jaartii isaatii fi saree qabatee dhufe. San booda mootummichi akkana jedhe. Kamtu hiriyyaa keetii, kamtu saree, kamtu hiriyyaa keetii, kamtu diina keetii jedheen. San booda mucaan homaan dubbanne, ajaja abbaa guutuudhaaf garagalee jaartii isaa takka wayita kabale lafa geettee ol deebite. San booda jaartiin isaa achi irraa fiidee Qooy, yoo an mootummatti bakka abbaa kee awwaaltan himin, qooy qooy jedhaa. Achi fagaattee baatee turte. Yeroo kana mootummichi akka nama hin beekne, abbaan kee hin jira jedhe, hin jiru jedheen. San booda sareellee dhahe. Sareen fiidee achi dhaabattee as ilaaltiin. San booda kamtu hiriyyaa keetii, kamtu diina keetii jedhe. San booda sareedhaan jennaan sareen fiigaa dhufte. San booda hiriyyaan kiyya kana, diinni kiyya sanii jedheen. Diina diinaa miti, ani gara malitti hin fudhatina. San booda mootummichi akka ajaa'ibaatitti dinqisiifate. San booda mootummichi akkana jedheen, har'a manatti galtee bor ganama wayita dhuftu ammoo abbaa kee qabattee dhufta. Dhageettee jedheen. Tole jedheen. Waan godhu hin qabu qa. Jaartiilleen himte inni wakkatullee. San booda garuma manaatitti gale abbaa isaatitti hime. Guyyaa itti aanu ganama abbaa isaa qabatee gara mootummichaatitti dhufe. Yeroo ol seene mootummichi ol ka'ee abbaa isaa kana simatee san booda mari'achiisaa kiyyaa siif kennee jira. Ati har'aan booda mari'achiisaa kiyyaa jedheen. Haala kanaan mucaan beekumsa abbaa isaatii fi dandeettii abbaa isaatiin du'a jalaa bahuu danda'ee jira. Osoo mucaan yaani dandeettii abbaan isaa dandeettii qabaachuu baate silaa mucaan kun waan abbaan isaa dho'iseef jecha gantu yaani gane jedhanii ajjeesanii san booda abbaallee ajjeesan. Laakiin dandeettii abbaatiin mucaan bahuu danda'ee jira jechuudha. Kanaafuu abbaan keenya jiruu keenya keessatti akka mana barumsaati. Abbaan keenya bakka iccitii itti dhuunfachuu qabnu. Abbaan keenya nama ittiin mari'annu ta'uu qaba yeroo hunda. Abbootii keenya Rabbi umrii isaanii haa dheeressu. Hawwoota keenyallee Rabbi umrii isaanii haa dheeressu. Kan dabraniif ammoo Rabbiin warra jannataa isaan haa godhu. Viidiyoon yoo isinitti tole like share gochuu hin dagatinaa. Warroonni haarofte ammoo subscribe gochuu hin dagatinaa. Subscribe gochuu hin dagatinaa yookaan isin sodaachisa. Nagaatti. Abbootii keenya Rabbi umrii isaanii haa dheeressu. Hawwoota keenyallee Rabbi umrii isaanii haa dheeressu. Kan dabraniif ammoo Rabbiin warra jannataa isaan haa godhu. Viidiyoon yoo isinitti tole like share gochuu hin dagatinaa. Warroonni haarofte ammoo subscribe gochuu hin dagatinaa. Subscribe gochuu hin dagatinaa yookaan isin sodaachisa. Nagaatti.